sagalicha keessa jireenya ture jireenyichi mullifameera jireenyichi mullifame kun immoo ifa namootaa ture ifti namootaa kun immoo dukkana keessatti in ibsa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota televizyiinii biiftuu wangeelaa biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan ayyaanni gooftaa keenyaa yesus kristos iddoo jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u kun televizyiinii biiftuu wangeelaa torbanitti al tokko guyyaa kibxataa qophaa'ee ergaa yeroo qabachuudhaan gara keessanitti dhiyaatudha. Torban darbe keessaa akkuma yaadattan dubbii sagalee waaqayyoo ergaa yeroo qabadhee gara keessanitti dhiyaadheera. Mata duree icciitii injifannoo daawud kan jedhu kaaseen ture. Kanaaf yeroo wajjin walqabatee waan hin golabiin hafneef arraa isa kana golabna jedhee yaada. Kanaaf hundumti keessan ergaa yeroo kana fudhachuudhaaf yeroo darbe keessa yeroo wajjin ilaallu namni hundumtuu injifannoo barbaada. Namni hundumtuu milkaa'ina barbaada. Hojii hojjetu hundumaa keessatti caalamaadhaan xumuruu barbaada. Namni hundumtuu garuu akkaataa kanaatiin caalamaa argisiisuu, injifannoo argachuu, milkaa'ina argachuu akka hin dandeenye wal faana ilaalleetu. Daawud garuu injifannoo gurguddaa tokko namoonni isaan dura jiran dirree waraanaa irratti dhaqanii kan hiriiran injifannoo argachuu kan barbaadan, milkaa'ina argachuu kan barbaadan, fuula isaa dura kan hiriiran halkan 40 guyyaa 40 iddoo lolaatti dhiyaatanii injifannoo tokko tun argatiin kan turan. Daawud garuu yeroo gabaabaa keessatti dhiyaachuudhaan injifannoo argachuunsaa icciitii maalii of keessaa qabaa kan jedhu kana yeroo darbe keessa wal faana kaafnee ilaalaa turreerra. Egaa Daawud akkuma beektan lolli Daawudiif Goliyaad jidduu, Daawudiif Goliyaad jidduutti kan xumuramu miti jennee torban darbe keessa wal faana ilaalleerra. Daawudiif Goliyaad kan bakka bu'an qabu, Goliyaad Filisxeemota bakka bu'e, Filisxeemota duubaan immoo saba sana immoo kan sochoosu, kan isaan bakka bu'an humna dukkanaa akka inni ta'e wal faana ilaalleerra. Daawud immoo garanaa kan inni bakka bu'ee saba Israa'elidha. Sabni Israa'el immoo saba kakuuti. Sabni kakuu immoo saba Waaqayyooti. Kanaaf lolichi lola Daawudii fi Goliyaad jidduutti geggeeffame qofaa jennee ilaaluun akka nurra hin jiraanne isarra darbine lola afuuraa akka inni ta'e, lola foonii akka inni hin taane. Kanaaf Daawud gara lolichaatti immoo dhiyaatu lolli kun lola afuuraati akka inni jedhe wal faana ilaalleetu. Icciitiin injifannoo Daawud kun maal ta'uu danda'a? Warri kaan dirree lolaa irratti bobba'anii maaliif injifannoo dhabanii? Daawud immoo maaliif injifannoo argate kan jedhu kanarraa barumsa guddaa arganna waan ta'eef icciitii injifannoo Daawud kan jedhu kana macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 17 lakkoofsa 41 amma 58 kan jiru wal faana ilaaluudhaan achi keessaa waan jireenya keenyaaf, tajaajila keenyaaf, milkaa'ina keenyaaf fayyaduu danda'u qabxiiwwan muraasa icciitii injifannoo Daawud jedhamanii achi keessatti kan kaa'aman qabxiiwwan muraasa isinii kaasuudhaaf yaaleera. Kanaaf achi keessaa innichi jalqabaa nu ilaalle Daawud Waaqayyoon beekaa jenneetu Daawud akkamitti Waaqayyoon akka inni beeku wal faana ilaalaa turre. Si yaadachiiseen gara ergaa yeroo har'aatti ce'a. Daawud Waaqayyoon beekaa jechuun maal jechuudha? Warri dirree waraanaa irratti ba'anii turan mootin Saa'olii fi warri Saa'ol fo'atee gara dirree waraanaatti bobbaase sun hundumti isaanii iyyuu Waaqayyoon beeku otuu ta'ee nama Waaqayyoon beeku biratti wanti Waaqayyoon caalu akka inni hin jirre ilaalleetu. Isaan garuu Waaqayyoo waan hin beenneef dirree lolaa irratti warri bobba'an Goliyaadin rukkutuudhaaf, Filisxeemota garboomsuudhaaf warri ba'an suni guutummaa guutuutti Waaqayyoon waan hin beekneef muuxannoo Goliyaad, ga'umsa Goliyaad, guddummaa Goliyaad, cimina Goliyaad isa kana akka isaan leellisaa turan, akka isaan haasa'aa turan wal faana ilaalleetu namni Waaqayyoon beeku Waaqayyoon beeka taanaan Waaqayyoon caalaatti wanti isa sodaachisuu danda'u, wanti mataasaa gararraa ta'uu danda'u, wanti harka isa laachisuu danda'u, wanti isa sodaachisuu danda'u akka inni hin jirre wal faana ilaalleetu. Daawud kanarraa kan ka'e umuriidhaan isaanii gadidha, qaamaan isaanii gadidha. Garuummoo Daawud Waaqayyoon beeka waan ta'eefi Goliyaad guddaadha jedhee Waaqayyo bira kaa'ee ilaaluun Daawudiif cubbuu guddaa ta'ee waan itti mul'ateef, dogoggora guddaa ta'ee waan itti mul'ateef Daawud Goliyaadin guddisee ilaaluu hin dandeenye. Sababni isaa Waaqayyo isa guddaa sirriitti beeka waan ta'eef, guddaan guddaa caalu Waaqayyo akka inni ta'e
humnak abes humnak abes sech alwak ayona katai wan bekuf akawarikan goliadin sodatan Dawud goliadin sodachu indandeny sabam nisa ija Dawud goliadin itinilalu fi iji Dawud wak ayon itinilalu walchina qabame mulalu fi Dawud goliadin akatani nitilalu fi warri dirre lola ratti baani umuri dane sach ala nakata sanitti goliadin ilalani fakata sanitti wak ayon ilalam baye walirafa go wantef kuni mo malirramad de kanjedu yomu ilallu Dawit waqayyon beka isan sunimmo waqayyo wanin beknef wan isan argan guddata yetti mullate kanjedu kanarra kafne ilalletu fakkenya kanadu ka wal qabsisudan sera la kofsa boqonna kuda sadila kofsa sodomi sadiratti warragaddu musen gara isra gara biyananif damaya astutti ergesana fakkenyan kafne wajin ilalu jal qamne turre isan kuni namne kudan biyetti galan sana namanya tiedan hena qonni warri deeroni warri gurguddon sun nunya tuedan nulikin suedan nui fula sani duratti akka qurupisata ane ofargine akku mo fargine timmo akka sumattis fula sani duratti mullanne ra jedani owasan kasan iyasuf kalebi mo afur addawan qabanif afur addai san qaban enyumma waqayotin gutamani bekumsa waqayotin gutamani wan jiranifi lakisa namon namasin sodata jirtan kuni akka buddena nufta aniru buddenni gabate rajiru dubbachu indandaw isa arka qabutunyata jarisin sodatan kun akka sunuta aniru wanta yefi waqayommo jararra gaddidu sani kaseera innin wajjin jiru hinchala waqayyon dabarsenu tilate rajedani namonni kuda lam namoda kuda lama kesa namni kudan yowasan waqayyo wallalani dinasani guddisani asaan namni lama mo bekumsa waqayyo radabatani akkasan biye kakusani alan walfana ilaletu waqayyon beku wanunduma kesatbu waqabesana magoda milkaota namagoda injifanno guddana mavlata kanjedu kana walfana ilalu jalqamnetu rejechut qapteninni tokko faga waqayyon bekun wanunduma rainchalajen kanaf jirenya kenya kesat waqayyon beknan wanti waqayyo gararrata ejirenya kenya sodachis akkano imilkomne kanugod gonu kuma jiraachu indandaw waqayyon imbeknu tanan garu gudduma waqayyo umna waqayyo dandetti waqayyo garumma waqayyo jalala waqayyo himbeknu yotae yadanni nufqabu himbeknu yotae wanti nuttinu fundinu nu sodachisanu birachisa kanni olu walfana ilalle rawantef wanunduma cala waqayyon bekum barakana kesa ogumma guddada wantef sagalen waqayyolle ogumma cala waqayyon beku dajede wala fakau jeccam jede tuntane war waqayyon bekan yerondi manjifanno dafi moyche guddara nakasande debian dubbin sagale waqayyo barechenutti mawantef alkanif guya macaba qulqullu kesa dubbisa dubbi sagale waqayyotin gutama enyumma waqayyo beka jenne kanisin lallamnuf sabam nisan ni guddan kanafida wantef waqayyon bekun injifanno nama kennu ke satti qoda gudda kanni qabu walfana ilaller qaptil lamaffa hicitin injifanno Dawud marida kanjedu ilalu daf kanjali qamne Dawud waqayyon mullisu daf yokinisimo agarsisu daf dirrelo laratti ba ejen sakana walakadu badden walakadan gayed abe hicitin lamaffa Dawud goliadin muatefi warra filisteemota garbumma israel jalak kanni gashu kangodef karabratin immo waqayyo dinasa ratta kanni moatu kangode Dawud sababni niguddan Dawud waqayyo mullisu da fakkanni lol waqayyo nagarsisu da fakkanni lol gare waqayyo tayo wadabatu enyumma sa mullisu da enyumma sa garsisu da fakkantane garumma waqayyo mullisu da waqayyo nagarsisu da fakkanni dabate do sanat fana ilalu jalqamner kanarra kane warri dirre lola ratti Dawud dura ba'an maali bulolu kanjedu kana wal qabti gurgudda sadi wal fana ilalle enni tokko fa jarri moyicha dabani inji fanno dabani yero sana turan suni tokko fa ratti motin akka isam badasuf dirre lola rakka san abata turan wal fana ilalle motin akka sam badasuf enni lamma fa hintala moti ishe bareddu sana fudu daf competition insani yokin dorgo mini sanji dujiru dirrelo la ratti kan samba'an waqayyo mullisu daf waqayyo nagarsisu daf tuntane motin
Mucaasa nama Goliyaad rukute ajjeesefi mucaasa ishee bareeddu sana akka itti heerumsiisu beeksisa baaseera. Mootii Saa'olis ulaagaan inni baase ulaagaa Waaqayyoon kabachiisu miti. Sababni isaa ofuma isaatii iyyuu mootichi rakkoo guddaa keessa jira waan ta'eef kana fuuraa baasuu hin danda'u. Ulaagaa kana fuuraa baasuu hin danda'u ofii isaatii iyyuu bira darbameera waan ta'eef gara dhumaarratti ittiin dhufa waa'ee Saa'ol. Haa ta'uuti mootiin akka isaan badhaasuuf intala mootii fuudhuudhaaf sadaffaa irratti immoo maatiin isaanii biyya Israa'el keessatti gibira kaffaluu irraa bilisa akka ta'aniif kana sadan kaayyoo godhatanii dirree lolaa irratti ba'an. Kana jechuun maal jechuudha? Addana keessatti Waaqayyo bu'aan hin argatu tokkoyyuu hin jiru. Kun hundumtuu jiddugaleessummaan isaanii nama jiddugaleessa godhatu irraa kan darbe Waaqayyoon jiddugaleessa kan godhate miti. Namni immoo bara kana keessa injifachuu kan inni danda'u jireenya isaa keessatti jiddugaleessa jireenya keenyaa hundee jireenya keenyaa jireenya guutummaa jireenya keenyaa kan ta'e Iyyesuus Kiristoos bu'uura jireenya keenyaa kan ta'e Waaqayyoo jiddugaleessa godhannee hin hojjennu yoo ta'e hin tajaajillu yoo ta'e baaneen gallu yoo ta'e hinjifannoo argachuu akka hin dandeenye kan mul'isu ta'uusaa walfaana ilaalleerra jechuudha. Haaleluuya. Kanaaf bara kana keessa kan nurraa eegamu maalidhaanni lafa kanarra waa jiraan waan yeroodhaaf jecha waan dhaabbataa dhabu akka hin qabne jireenyi keenya hundinuu Waaqayyoon jiddugaleessa kan godhate Kiristoos Iyyesuusiin jiddugaleessa kan godhate dubbannaan keenya ilaalchi keenya ba'uuf galuun keenya hundinuu Waaqayyoon jiddugaleessa godhachuudhaa baannaan Kiristoosiin jiddugaleessa godhachuudhaa baannaan wanti nu goone hundinuu kufaatitti kan nama geessuu fi wanti nu goone hundinuu milkaa'ina kan hin argamsiisne ta'uusaa walfaana ilaalle. Daawud garuu faallaa kanaatiin Waaqayyoon mul'isuudhaaf akka inni lolu Waaqayyoon mul'isuudhaaf agarsiisuudhaaf akka inni hojjetu qabxiiwwan gurguddaa muraasa kaafne as keessatti ilaalle keessaa Daawud akkas jedhe lakkoofsa 46 Saamu'eel sadaa boqonnaa 17 46 irratti naannoo 45 kaastanii yommuu ilaaltan ani dirree lolaa kana irratti ba'ee kaninsi lolaa jiruuf kaninsi rukutuu fi sababni koo tokko arrabsamuu Israa'el ijoollee kakuu irraa arrabsamuu fageessuudhaaf jedhe. Haalleluuya. Arrabsamuu ijoollee kakuu irra jiru. Warri kakuu hin qabne ijoollee kakuu dhiphisaa jiraachuun isaanii arrabsoo guddaadha. Ijoolleen kakuu qabdu warra kakuu hin qabneen mo'amuun kufaatii guddaadha. Kun nama ceephessa waan ta'eef ceephoo kana ijoollee Israa'el ijoollee kakuu irraa kaasuudhaafan gara dirree lolaatti dhufeedha Daawud. Inni lammaffaa Waaqayyoonni jiraataan Waaqa Israa'elootaa akka ta'e Waaqayyoonni jiraataan waaqolii baay'eetu lafa kanarra jirra qabna jedhanii namoonni baay'een kan itti amanan baay'ee qabu. Warri kaan jiraatoo miti. Waaqayyoon inni jiraataan inni tokkichi jiraataa inni ta'e dhugaa inni ta'e dhugaadhumaan uumama kana kan uume abbaa uumamaa uumama kanaa kan ta'e abbaa uumaa uumama kanaa kan ta'e Waaqayyoon inni jiraataan Waaqayyo duwwaa immoo miti isaaniif uumaa duwwaa miti waaqa isaaniiti waaqa isaanii duwwaa miti abbaa isaaniiti. Inni kun Israa'el keessatti qofa akkasitti beekamu otuu hin taane sadarkaa guutummaa addunyaatti ormoota hundumaa keessatti iddoo waaqoliin tolfamaa waaqeffatamaa jiran sanatti iyyuu waaqolii tolfamaa rukutamanii mootummaan seexanaa diigame ajandaan seexanaa dhaloota keessaa rukutame Waaqayyoon Israa'el waaqa isa jiraataa isa dhugaa ta'eef addunyaa guutuudhaaf bu'a qabeessa isa ta'e Waaqayyo iddoo hundumaatti akka inni mul'atuuf haalleluuya kaayyoo kana argatee Waaqayyo akkamitti injifannoo dhowwata Daawitiin Waaqayyo iddoo hundumaatti jiraataa ta'ee akka mul'atu waaqa ta'ee akka mul'atu fayyisaa ta'ee akka mul'atu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos kakuu haaraa keessatti waan inni dhufee godhe nama hundumaa qomo hundumaa Kiristoos Iyyesuusiin dhiiga isaatiin qulleessee obboloota gochuudhaan garaagarummaa jidduudhaa kaase
نمني كريستوس يسوع ست أمانه كميو واق أيو وانين إلما نماتي في كوبس أكنين آلو أكن نرجع تودنده غتي غدا كفلودا غراغرما قمودف غراغرما سني جدودا ديغودا هلمي نما غوفتا يسوع كريستوس ست أمانه وننو إلما نواق أيو أكتانيف شرّكر غتانيف ككوارا كيسة تغوطة يسوس كريستوس نفيفة ديسان داود ككومو فا كيسة تاي غوتما بيا لفا هندو مارت واقعيون نجراتا كان إسرائيل واقع نوغا أكا نتاين ألوني أكا مناني بيا كمان والدنيان أكا منوف أكا بيكوف هاليلويا آني كايو كان قبطة ملتا كان قبطة ديريلو لاتبايدا داود كان فالو لانين نموت واقعيو مدو بيسا غالي واقعيو كانا كيسا جرو برا جرينيا كينيات فينيا إلال ماليف تجاجلا درر تجاجلا رت ماليبان أمانتوني أمانتو تاكنجد أمني ماليف ماليف أماني كايون واقعيو إنيكش قدان واقعيون كان غمجيس يسوس كريستوس واقعيسا جراتا أبايسا أكما مولسي والداني كريستيانا أبورا كل كلوتي نشينو ممتسون جرغ موتابو قنا لمرتي دوه دوا كو يسوس كريستوس والدان كريستيانا شينو ممتسون شينو ندف فمتسون كايوني جريتي ندف فمت دوبيسا غلي واقعيو رتكو بدوبت وجرغ موتابو قنا توكو لكوفسا سدت رتي سغلي واقعيو أفر كل كلون يوم ويسن الردوف همنا هم فدتو همنا كنارمو يسوس كريستوس دو ادو واكا ويسا واكا جراتا تاويسا واكا نغاتا ويسا واكا جرينيا كنو تاويسا الدنيا قوتورت يروسالمي كاستاني أما يودات يودا دبرتاني أما سماريا سماريا كا دبرتاني أما ندارا لفاتي نغابات وكتاتاني فجريسا غالي واكا يو خندوب باتوسان درّي تجاجلات كنّبني ككوارا كيسات نمنا منيفا يهنّي نو تجاجلات ديتو كتو كتو وان مچافا كل كلو كيسان جرّي ميسنسا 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 والدا كنجرو كانا كينيت نموني بايام ميسنسا تاني رو ماني تجاجلان انجرو وانجيلا كيسات تغنو نمني غوفتا يسوس كريستوس اتّي اماني امانتون ننو اكسان تجاجلات آني في رتو جنّي تجاجلتو نكاقون لبوتا كاكوارات جديسة غلي واق ايو كان دوباتو كان مرّا ملكيني ميسنسا غوني في نمني غايا كاني والدا كيسة تنك اباني تاسيب نيران نكوني سرّاوني رجراتا كناف تجاجلتو تاكتان اغاباتو تاكتان والدا كريستوسين اغاباتو والدا كريستوسين دوبات والدا كريستوسين للابد والدا كريستوسين برسيفتو راجي كريستوسين ملسو ملتا كريستوسين ملسو ارغا كريستوسين ملسو سبب نسا فاينا المنا ماتيف اندي كانتي يوكينيس امو فرماتا كانتي قريتشا كانتي راكون دوما كانفوري يسوس كريستوس وانتيف يسوس كريستوس بيكودان بيي لفاكون غربو ماجالا شمباتي وانتيف إسا كان دوباتشو داف دره لولا رتي بانيرا دره تجاجلا رتي بانيرا للي كينيا فونيف إيغا وجنمتي موتما واق أيو بللي سودان موتما سيطانا ديگو داف غرو دره لولا تسين نيرا باركا ميني يولا فاكنا رمجرا نوتي مرتون نكامنو سا كان دوكا عرارم وكندن نيني دوبين ساقالي واق أيو نوتي ما مرتو كينيا داسي غابا يسوس كريستوس وجن إريرو فالا سيطانا تاني روان تايف لولا يسوس يفسد أنا جدو جدو راتي نوي غاري غوفتا يسوس كريستوس تانيت أبنى جرى وانتيف سيت أنيس إسا كان وان بيكوف الكنيف غويا ورانا كنبا نبيكا مادا نونيس واللولا كان كيسات انجفنو قدادان أبتشو كندن دينيو كايوت وغادان أبتشودان إن يسوس كريستوس إن يولا لمنيف يوم اللسن يو برسيف نكوفا أكنيته أكسينو باتن امبرباد إجا كايون نتين ولول مالي دا كايون نتين تجاج لمالي دا لولا نيجي دكون ككومو فاكيسات ككوارا كيسات تجاج لوجي والكباتا أكا داود كايو كل كلاك أباتشو نور رجرات بركة نكيسة وبايت والمكيجرة نمني يرو باية إسي چمولتة وجي وجيتو كباجونا فلفسو ديسي
karaa inni mul'ate sana gara waaqeffachuu gara kabajuutti dhufaa jira barammanu keessa jirru kana keessatti inni kun dogoggora guddaadha. Namoonni fedhii kanaatiin namoota kakaaftan illee tajaajiltoonni akka kanaallee otuu dhaabanii baay'ee gaariidha. Ulfinni guddinni kabajni kamiyyuu kan inni maluuf gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos isa furmaata ilma namaa ta'eef qofaadha kan inni kun malu. Waaqeffamuun isaaf mala, kabajamuun isaaf mala, ololi qabamuun isaaf mala. Nuyi karaa inni keessan darbee mul'atedha malee isa mul'ate sana miti nuyi. Karaa inni keessan darbee hojjetedha malee isa hojii gurguddaa sana hojjete miti nuyi. Kan dinqii gurguddaa hojjete sanu keessa jirudha. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Humna du'aa ka'uu isaatiin jireenya keenya keessa jira waan ta'eef, hafuurri qulqulluu Kiristoos Yesuusiin kabajuudhaaf jireenya keenya keessa waan jiruuf, Yesuusiin mul'isuudhaaf hojii karaa keenya darbee yoo waan ni hojjetu, ulfina fudhachuun kan irra jiraatu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofa akka inni ta'e jala muruun nurra jiraatu. Isa kanaaf ergamoonni fakkeenya guddaa nuuf ta'u. Yohaannis Cuuphaafaa fakkeenya gurguddaa nuuf ta'u isa kanaaf. Yohaannis Cuuphaa yoo ilaaltan Yesuus Kiristoos dura dhufe isatti baay'ee beekamaadha. Popular guy, popular prophet, kan namni dinqisiifatu, kan namni ajaa'ibsiifatu, waaqeffachuudhaaf kan of qopheessan. Inni garuu waawwedhe, ana booda jira innani gad jedhee kophee isaatiif maasaraa isaa yookiinis immoo waan inni ittiin hidhate hiikuu nan danda'a naaf hin malleef. Inni guddaan, halleluuyaa, inni kabajiin isaaf malu, inni waaqeffamuun isaaf malu, inni duukaa bu'uun isaaf malu, halleluuyaa. Waaqayyo inni guddaan, inni jiraataan, furmaata ilma namaa inni ta'e booda koo jira. Yoo waan inni dhufu isinitti na agarsiisa, ani karaa qulleessuudhaaf, haala mijeessuudhaaf hin dura isaa dhufe, inni booda koo jira. Yeroo inni dhufu immoo elaa oolaa waaqayyoo. Halleluuya! Isa cubbuu ilmaan namootaa irraa kaasu, cubbuu ilmaan namootaa zakakuu moofaa keessatti dhokataa ture, amma guutummaa guututti namarraa kaasuudhaaf ga'umsa kan qabu oolaa waaqayyoo, oolaa harka namaatiin qophaa'e miti, oolaa namoonni cubbuu hojjetaniif ofii isaaniitiin bitatanii qopheeffatan miti, oolaa waaqayyoo ofii isaatiin ilma namaa wajjin walitti araaramuudhaaf jedhee ofii isaatiin qopheesse erge. Elaa! Halleluuyaa! Egaa tajaajilli Kiristoosiin mul'isuudhaaf, Daawud waaqayyoo mul'isuudhaaf, agarsiisuudhaaf akkuma inni lola sana lole bara kakuu haaraa keessatti tajaajilli sadarkaa kamirratti iyyuu godhamu waaqayyoo mul'isuudhaaf, Kiristoosiin agarsiisuudhaaf, Kiristoos akka inni kabajamuuf, namoonni Kiristoosiin akka baraniif, gara Kiristoos akka ilaalaniif yoo ta'uudhaa baate waan baaxii manaa keenyaa hin dabarre, waaqayyo biratti gatii kan hin qabne akka ta'e akkasin hubattan hin barbaada. Kana beekuudhaan kan boor itti gonfoo argattan, har'a jireenya keessaniin kan itti gammaddan, kan hafuurri qulqulluu ittiin sin ceephawatu hin taane, kan ittiin hafuurri qulqulluu jireenya keessaniif boqonnaa kennu, kan ittiin eebbifamnu, tajaajila akka kanaa tajaajiluudhaaf gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin mul'isuutti tajaajila kanatti ce'uun nurra jiraata. Waan lafarraa jirurraa kaafnee waan Kiristoos duukaa wal qabatutti dhaloota kana fiduun nurra jiraata. Ergamoonni akkuma Yohaannis Cuuphaan bartoota isaa warra baay'ee ta'anii jiran gooftaan waan ni dhufu, ana biraa deebi'aa, gara isaa dhaqaa, anamma inni dhufu duwwaattin hojjedha, innichi barbaadamu isadha, innichi hafuura qulqulluudhaaf ibiddaan cuubu elaa isa kanadha, inni furmaata dhalootaa ta'ee dhufe elaa isa kanadha, ani kanaa booddee hin barbaachisu. Akkuma kana Phexros faa yoo waa dinqiin ta'u, yoo waa jaamaa banan, yommaa naafa diriirsan, halleluuyaa, hafuurri akka kanaa maqaa gooftaa Yesuusiin iddoo jirtanitti sin argatu. Tajaajilaan Yesuusiin agarsiisuun, tajaajilanii Yesuusiin mul'isuun hafuurri akka kanaa jireenya keessan argatu. Naafa tokko lafaa kaasanii diriirsanii
harka waaqayyootiin dinqiin gaafa jireenya isaanii keessatti ta'u namoonni gara phexrosiif gara yohannis ilaalanii isaanii waaqeffachuudhaaf owwaasaa hin yaadan. No. Sirrii miti. Maaliif gara keenya ilaaltu? Akkanii waan dinqii gooneetti maaliif nu ilaaltu? Nuun ilaaluun isiniif hin ta'u. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa sin kaleessa fannistan, isa sin ajjeeftan, waaqayyo gooftaan masii godhe, isa gooftaa godhe, mirga baasaa teessise, inni immoo hafuura qulqulluu gubbaadhaa fuudhee gadi nuuf erge. Dinqii kana kan godhaa jiru humna du'aa ka'uu isaatiin nu keessa isa jiru Kiristoos Yesuusidha. Kanaaf iyyuu gara isaa ilaalaa, isaan hin fayyitu, dinqii kana kan godhe isadha jedhanii namoota gara gooftaattotu isaan deebisanii argina. Tajaajilli akka kanaa tajaajila gooftaan itti gammadudha. Tajaajilli hafuurri qulqulluun inni dhugaa tajaajilu tajaajila kanadha. Yoo dhugumaan tajaajila keenya keessa hafuura qulqulluuti jira ta'e, hafuura qulqulluudhaan Kiristoosiin mul'isuudhaan waamamne hojii kan hojjetaa jirra yoo ta'e, haaleluuya. Hafuurri qulqulluu kan inni mul'isu anaan miti, isiniin miti. Hafuurri qulqulluu ergama tokko qaba Yesuus Kiristoosiin waldaa kiristiyaanaa keessatti kabajuudhaaf. Addunyaa irratti kabajuudhaaf, karaa amantoonni darban hundumaa irratti Yesuusiin mul'isuudhaaf kabajuudhaaf, ergama akka kanaa qabatee jireenya keenya keessa dhufee jira hafuurri qulqulluu. Tajaajila jechuun akkasi. Kanaaf kakuu moofaa keessa taa'ee Daawud injifannoo guddaa kan inni ittiin argate, inni itti lammaffaani Daawud waaqayyo mul'isuu yookiin agarsiisuudhaaf dirree lolaatti ba'e. Kanaaf namoota waaqayyo abbanneet jireenya keenyaaf tajaajila keenya haa sakattaan. Tajaajillee deebinee maaltu nutti dhaga'ama? Iddoo tokko tokkotti wantoonni dhaga'amu jiru. Waa'ee nama waaqayyoo kana maal jettaa? Waa'ee nama waaqayyoo kan jennu gooftaa Yesuus Kiristoos karaa isaatiin darbee dhaloota tajaajilaa jira taanaan nama gooftaa Yesuusiin mul'isaa jirudha namni kun. Chaanaalii waaqayyooti. Kanumaaf uumame kaayyoo uumameef raawwataa jira. Fakkeenya ta'ee dhaloonni gara isaatti akka isaan akkuma isaan dhaloonni Kiristoosiin akka mul'isaniif fakkeenya ta'ee dhaloota dammaqsuudhaaf nama qophaa'e gooftaan isaa eebbisu daballee kadhannaaf daballee hafuurri kun akka itti dabalu isaaf kadhanna. Waa jechuu kan dandeenyu garuu waa'ee eenyuuti? Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa dinqii gochuudhaan humna guddaadhaan nu keessaa mul'atee seexana waraane sana. Humna guddaadhaan nu keessaa mul'atee isa naafa diriirse sana. Humna guddaadhaan nu keessaa mul'atee isa jaamaa bane sana. Humna guddaadhaan nu keessaa mul'atee isa waan dinqisiisaa ta'e jireenya keenya keessatti raawwate dhaloota gara Kiristoositti fiduudhaaf gara isaatti fiduudhaaf isa hojii hojjete sana. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u daballee isatti dhiyaanne isa waaqeffachuu isa dinqisiifachuun nurra jiraata. Namichaaf immoo hin kadhanna. Walii kabajuun bareedaadha. Waliif kadhachuun bareedaadha. Wal jajjabeessuun bareedaadha. Iddoo Kiristoos wal kaa'uun garuu gonkumaa hin danda'amu. Tajaajila itti waamamne miti jechuudha. Itti inni sadaffaa dubbadheen wal faana kadhannaa torbeessa kanatti fumna icciitiin injifannoo Daawud inni sadaffaan lolichi lola fuuraa akka ta'e Israa'el akka hubattuuf lola. Icciitii sadaffaa lolichi lola hafuuraa akka inni ta'e. Lola hafuuraati malee lolli kun lola foonii miti jedhee amana Daawud. Kanaafidha maqaa waaqayyootiin gara sitti dhufeera jedhe lolichi lola hafuuraati. Ijaan kan argamu sana duwwaatu hin taane duuba isaatiin hafuura jiruutu lola kana sochoosaa jira waan ta'eef lolli kun lola hafuuraati jedhee beeka Daawud. Warri kan garuu waa'ee hafuuraa hubachuu dadhaban Daawud garuu lolichi lola hafuuraati jedhe. Addunyaa namaa keessaa fuudheet gara addunyaa hafuuraatti fideet warra faallaa walii jiran addunyaa hafuuraa keessaa waaqayyoof seexana isaan kana jidduutti lola geggeeffamudha waan ta'eef ani garee gooftaati jedhee nama dhaabatuuf lolichi lola hafuuraa akka inni ta'e nama hubatedha. Isa kana irraa ka'ee qabxiin sadan lamaan tokko hafaniiru lola hafuuraa jechuudhaa fi Daawud nama dibame ta'uusa wajjin wal qabatee torbeen irratti dubbadha. Iddoo jirtanitti wal faana kadhanna. Waaqayyo ergaa yeroo har'aa keessaa humna guddaadhaan gara jireenya keenya akka dhufuuf. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa
دبي سغالي كيتي نوت دوبات كناف غلاني سيفاتو لا نمود فولا كدر جران هنجفنو كمبر بادن مويتش كمبر بادن لفاكنا روا جراتن جرينيا دينك دي سانيتين جرينيا فورا سانيتين جرينيا فايا سانيتين مو اني دبي وربر بادنيف انجفنون كراني نتي ارغمو انتي جالي كبا كريستوس امبي كوداني جتة اني لما فاني مو لفاكنا روا دبتو جرينيا كيج دوغاليسا كانتي قولا چوكا بدو كريستوس ان مولسو داف جتة نموتا يا واقعيو سين مولسان سين تجاجلان الودت سي اگر سيسن الدنيا رت سي بيكسسن افورا اداتين دبديكا سون چارلكياتو همنا اداتين دبديكا سون چارلكياتو ور موتما كه بلسن موتما سيطنا ديغن باوف گلو سانيتين ور سيطنيت ارو هاليلويا اكوما گوفتان كينيا يسوس كريستوس لفر يمود ديو موي چگودارانا كدديبي افورا موي چگودارن الودا كن ددبي سميل كاينه كنوف هنجفنو كن كنوف فيا ساني رتنجفنو جنگدي ساني رتنجفنو تجاجل ساني رتنجفنو افورا كنوف شينكدا د ساعتي كنا كاسه مقاي يسوس ني رتا دنگلو ورغره كيلالنيف اف گودانا بوام سغله كن كيسا هم سغله كن كيسا جيرون دوجران تارتو كاماني مويتش كراوند مالان ارغتن ملكاين ارغتن هنجفنو ارغتن تجاجلنا ملكان اوتتن يا ملكان باني كلن يا ملكان ولفنا كيبل لسان يا ملكان كنوان غوتف غلن سيفاتو مقا يسوسين امين سغاليتشا كيسا جيرينيا توري جيرينيتشي مولي فاميرا جيرينيتشي مولي فاميكوني مو افانا موتا توري افتنا موتا كوني مو دوكانا كيساتي انيبسا